Naannoo kan si gaggabsu siif ta'a miti ree? Furdaa guddaa dheeraa ni qabdaa? Chaarjii. Laalutti ransaa wallee. Bar zamana amma dhiirti bara chaarjaruma isaatu waan qabdu laalutti raaqoon. Ani batee. Hin qabu kute. Hin qabu kute. Naanee bakka meeshaa akkasii yoo Ugaanda fi Taanzaaniyaa fi Keenyaa dheette malee hin jiru Oromoo keessa. Hin jiru. Taanzaaniyaa fi Keeniyaan dhaqa. Ee Taanzaaniyaa fi Keenyaa fi Afrikaa keessa dhaqi malee waan ati akka barbaadu chaarjara akkanaa kun Oromoo keessa hin jiru. Yoon hin jiraanne gaa ashagamee haa taa'u. Ashagamee haa taa'u ee ashagamee bakka ashagamuu qabdaa barta. Hayyee amma mee mucaa kana naqiin faamishaa kajoo kan kaayiroo jira. Faamishaa Ee. umaa idaa nama wal beektan qabdanii. No wal hin beeknu. Naa barreesse kaayiroon jiraa naan jee. Keessa immoo. Ee amma. Mee faamishaa waa barreesse. Erga dhugasii keessatti. Faamishaa ergadhu. Gaawwana doktoraa sun hin kaadhamee ammaan tana. Faamishaa ergadhu. Nama hin qabne jechuudha. Hin jiru faamishaan. Garuu meeshaan akkanaa kun baalee keessa ni jirti bar ijoollee baalee kana keessa ni jirti. Amma itti inni barbaadu kana. Faaxochi Fadhinnaa fadhinnaa yoo nama maraachee akka feetaniif fudhadhaa yaa uummata keenya. Hayyee nani hii. Boo bana dhume viidiyoo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Boo Jira jirtu ibsa akkam nagaammi? fayyaa fayyaa akkami nagaa? Hala jirra alhamdulillah. Eessarraa? Kaayiroodha. Kaayiroo irraa? Ee Okay, waan naannoo hin jettu kana ni qabda? ee ee ee. Waan naannoo hin jettu kana ni qabda? Akka akka ajaa'iba qabaami. Mee banadhu viidiyoo. Viidiyoo ammaan dukkana keessa hin jira beeki. Akkamitti akka ajaa'ibaa kan argatte? Ee kaa kuni uumaadha. Haaya. Ee uumamatti kan xiqqaa, kan guddaa, kan furdaa, kan qal'aa uumamumaan jira jechuu. Kan amma akka isiin barbaaddu kuni ka anarra argamee jira. Wallaahi jeeme. Wallaahi dhugama. Naanee bakka kana dubbisi keessan. Keessa wal dubbisaa naanee carraa faaxee biraatiif kenna faaxee dhugaanii walitti heerumsiisuu fadhani. Fiifuu marimaan deddeemu fuldaa fi guddaa kam qabaa akkana godhata. Mee viidiyoo bani jinni ilaala. Mee viidiyoo bani. Arrimaan deddeemu. Ee. Qallina kana laalta reeti wanni akkasii bar uummata Maal qaqallaa jette? Ibsaa ani ifin Uummata tamaamanaa qaqallaa irra jira furdaa bira hin eegin malee. Furdaa bira hin eegin. Ati hin beektu bakka naanee wallahi. Furdaan xiqqaatee keessatti deebi'a. Xiqqishoo xiqqishoo lubbuu qabaachuu qabda kaayaa abbaleessa kiyya na harka duutaa. Kana dhiisi kaa anna yoo fuudhee siin hin deemne kaa anarra dhiisi malee. Yaa dhiirtee afaaniin haasa'u ittiin Daqiiqaa faayidaa. sadiif ol fuudhee yoo algarra siin deebisin Hayyee ana viidiyoo banadhu balleessa. bareedaa kiyya. Gaasa Hayyee amma gabbaatee. hayyee hamilee kan kee arkineetii viidiyoo banadhu mee. Ifitti egaa amantummaa qabaatte viidiyoo banadhu. Ammaan dukkana keessa. Wallahi dukkana keessa hin jira bas. Ati eessa jirta dhugatti akka dhugatti? Hin bana malee. Hayyee akka dhugatti eessa Dhugumaa jirta? bar. Kaayiroon jira. Kaayiroo ganda kam? Sin amanuu dadhabde moo akkam? Of course ganda kam jirta? Naanee yoo inni waan jee itti dhaqi ganda gaafadhu itti dhaqi dhukkee Ee ganda kam jirta? Haga inni sirraa facharu kana. Ammoo Ee maayikii maa qabattare? Jechuun ani amma walii galatti si'uu sin beeka. Simaa si beeka. Bareedaa kiyya ganda kam jirta? Namni nan beekne hin jiru an Hafuuraa sheexaana. cita hospitaala jiran na fakkaata inni kun. Hafuuraa cita. Bar marimaan hin jee. Yaa marmaan marmaan ati baantuun marmaan tuttiransa. Ijaa saabumaa sun. Kun amma akkana godhatu booda gowwaa wal agartan wallaahi naanee kun ni cabsita ni cabsita. Kaayiroon jiru kaayiroon jiru. Hin cabsite. Naanee duuba akka ati barbaaddu kana hin agarreen isaan si fidareen. Bari yaa ibsaa naguma rakkatta malee namni dhufee na fuudhu hin jiru. Akkammee? Gizee na Nani? harkan Ibsisa. Oh. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam. Mee banadhu viidiyoo biroo. Nani maan tun isii maa akkana dhiira dabbarte rabbiin inatti hin fiddoos. Kana barbaanna moo? Mee banadhu viidiyoo sitti finna. Anchi viidiyoo banatuuf dukkana keessa jira jedhi kaa. Ammaaf ifa ni ibsaare narraa fayyada. Ibsi ree ifaa ifaa ibsitu malee kaafachallee afaanii kun Mee maal? eessa jirta hayyee? Abdii Oroo. Wayyee lubbuu. Lubbuun sa keessaa baatu eessa jirta? Naanee nama lubbuu siin jiru feetu kan maaliif isi'an? Uffatu an nama na jaalatu uffatu an. Akkam sirraa fagoo jira malee akkam taarika gartaas ilaalan. Ibsa maqana bira jira. Amma ati biyya fagoo teesseeti na dhaaddataa yaa obboleessa kiyya. Yaa yaa garaa na gubde malee. Wallaahi dhugaan isin himaa miti. Ani laal waan kana ittiin seenu yooni itti seeneegin wallaahi harkaa fi miila keessan isin fanniseetiin isin boochisaa oola wallaahi. Allah. Uffachuu bira kuteetiniin waan kana akka waan ifii kiyyaa uummadhee takkatti hin beekaan. Naaman. Way. Akkam ati na harkaan baatu. Akka Waan mati fedhe maannatti hin taate. kaanillee dawaan qaba dawaa fayyadamu. Si galee? Yoo waan biraa na goote malee nan dandeettu akkam. Dheeraadhaan beektaa. Meeshaan kiyyaan dhuuraa ol tara. Hortaa jira ukkar waa'ee ati Somaaleen dubbii fixxee jirtiiti adeero biyya fagoo Ati teesseetillee ati gabaabduu tana bar meeshaan kiyyaan dhuurateeti ol hin taraa. Hai. laan gabaabduu miti an qiyaasa namaati. Maa sin beeku ani. Na beekta? An gabaabduudha? Akka ajaa'ibatti tolchee An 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 gabaabduudha? gabaabduu malee meeshaa kiyyayyuu hin dandeettu malee. Qormee ifaan ibsa. Nama gabaabaa jechuun akkamiin beekta? Sagalee. Ajaa'iba si beeka malee ammaas si jala ture Na bara beekuu dandeessaa, na beekuu dandeessaa, gin nama gabaabaa akkamiin beektaa? By the way, finta tallee hin qabu ni beektanii mi? Yaa. Naanee imaama sana firan keenya. Masari maal naa godha yaa ibsaa rifeensi amma tiyyaa fuun xiqqishoo biqilee jira rabbi soo bitu dhabu. Ati nama dheeraa mormaan hin beektu biroo kiyya. Laa hin beekani mormaan. Gabaabduu malee isiin handhuura ol diqqoma handhuura olitti naa oolti. Waan fiti taate. Way way way. Ara ibsa handhuura ol naan tartu malee. Harka kofoo keessaa baasati baalagee. Baalagee wallah wanni ati viidiyoo cufattee beekatin jira. Maal harka kofoo keessaa baate? Salama. Laa laa an tiktok No biraa no qaba no no beektaa. haasoo kanaa dhiisan sin beeka. Amala kee badaadha. Laa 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 wallahi Baase harkaa. baase. Maali? Harka kofoo keessa kaataa barsi. Inaan argan jiru. Gaqqaba qabannoo kiyya guddaadha. Ani ammaan akkanaa jechuudha. Si galee? Dhageessee biroo kiyya. Mannillee lama Dhagaye. hangam meeshaan bitanii wanni hundi guutuudha. Saniifuu waan guutuu laal. Meeshaanis ta gisee hunda dhiqamtuu nitsinnaa qabduu nama nagayaa dhabdeeti. Ibsaan abbaa jaalalaa yaadee fi mana banee so kota. Yaa bakka an amma si si biran dhufaa ibsa ibsa moolii si bira dhufaa. Ibsaan taane mucaan kuni. Maali? Ani warra olii naaf hin fidin ammas ibsaa. Irraa fagaadhee maal godhare? Okay bro hin taane fakkaate. Yoo viidiyoon banatin hin taatan. Namni hin laalamni. Namni viidiyoon bananne inuma hin ta'u. Gadi hin darbamti yoo viidiyoon bananne. Kana booda beekaa. Ati dullattiidha. Ayi dullattiin hin nyaadhamtu? Akkam. Dullatti dhufteetu baara rabbi sodaadhaati. Bar dullattuma Oromoo dullatti dullatti osoo jettanii dullattuma Oromootii cal jee ta'a malee dullattiin faranjii ni nyaadhamti maal taatan Oromoo. Yaa dulloonni faranjiidha qaaliidha. Hay yaa mirqaan cabsii kiyya baga nagayaan naa dhufte kaa. Wallaahi kuni mirqaan cabsii kiyya. Lahu sahlan naanaati. Kanaan naa ta'a amma kanaan naa ta'a. Eessaa Lafa dhufe kun? Amma akkana Lafa kanaan naa ta'a amma mirqaan cabsii ajaa'ibaati. Wal argattan kaa mee as bee naanaati ol janaa janaa mataa isin dhaggeeffadha. Jara sani Hayyee. nama sirriitti janaajjanee nama sirriitti janaajjanee follows ni gootanii fi wayii isin kennitanii fi quba qabaadhaa. Nama sirriitti janaajjanee Amma namni haati akkana kan inni fadaannaal. Fooxallee ni uffadhaaf. Qaxxalee adeeroo. Janjanaa beekuu qabdu ammoo hayaa. Dhageesse. Ayinaa sireetis Akkami waama. jirta anaani? Jira jira alhamdulillah. Yaadee bara sumaanuu harrumaan tana duraanuu hedduun si jaaladha beekta. Haya. Akka malee das na jetta ani nama ariifaniin fadhaa nama namarraa beeku ijirraa nama beekta beekteeti. Akkana gaa. Eessa jiraatta? Amma duuba gaaree fullee numa jette amma silaa garuu dhufuuf deema garuu beektaa biyya jira biyyarraa karaa wannaa dhufutti jira. Aboo rabbii ja'a. Rakkoon sana. Waliin naa qabaa maallaqaatii naa fidaa. Kun naa ta'ee jira. Ammumaan tana yoo naa yaaddanii naa rifattan atii fi dura walii walii ni gallaa minaafaati. Qooy mee Akka ajaa'ibaatti. Qallaa mee mubaalachi kaayee dhaabbadhu. Qallaa bartu qashu. Ni qaba ni qaba. Biroo mubaalachi kaayee dhaabbadhu. Ni qabdamii? Waan birinjaala birinjaala jabaan qaba birinjaala kiyyarraa hin yaadin isii birinjaala isiif ga'u hedduun qaba bareedaan qaba. Ani yoon likkitti bakka hin geenye sin ari'aa beetee ammumaa walii haa gallu. Wallaahi sin ari'a. Yaa maqaan an balleessin biroo kiyya ishee. Haraniin qaba. Laa biroo jabaadhu. Bareedan qaba bareedan qaba. Hayyee baasaboora ni qabda ammaan tan. Nin qaba ee. Wayii Oromiyaa biyya kam jirta? Awadaa hin jira. Oh my god biyya leencaati. Ati naa taate? Naa taate wallahi. Yoom taate tamee dhaabbadhu jeene yoom daalte waan hin taane si. Booda immoo siittu waan akkanaa natti kannee sii wanti. Anaa gabbifata. Wallahi anaa gabbifata gisee inni dhufe booda. Hayi qallina kana argiteeti ati. Ibsa ayi maali biroo ani ta'eef hin jira isinin naa taatee Biroo jirti. harka akkana godhime. Harka akkana godhime. Biroo dhiisi waan naaneen waan gabbaatee na arrabsituuf hin qafa. Anaa irra qaba tuncaa anaa irra qaba tuncaa tuncaa isaan laalin. Tuncaa isaan laalin. Akkam. Tuncaa isaan laalin tuncaa anaa irra qaba. Ani bara naanee waan maqaa balleessuun hin barbaadine malee waan Ani ani leenjii naanahii hedduun jaaladha. Leenjii naanahii tana niin beekaa siniin fudhadheesi. Ani naanahii yoo akka isin ala gadi hin baaneen godha ganaa isinirraa. Aayaa tasanii walii waliif hin galluuti. Asi raffiseetiin suma gubbatti kana ooffadhaati kana yaadiniiti. Kanarra waliin galu. Nama akkasii qabamu miti ani. Amma wanti isin Wallaahi jedhu wallaahi yoo rabbi ol qaba naanahii naanahii haaraba diinsa qabsiisa. Haaraba ifaan akkas sikkaaya ifa akkatti damuree. Narratti moo? Hayyee umriin tee meeqa? Bareedaa kiyya. Amma 28 amma. Woy bareeda. Yaadamuu ni taata. Harkaaniin irra akkasitti deemu jira amma. Hee? Amma 29 harkaaniin akkatti irratti deemu jira. Seenuudhaaf. Seenuuf. Haniida haniida haniida. Qacaleedha qacaleedha. Qacalee kana darbuun hin taatu. Ati yoo teemee qaree umriin akkami silaa umriin teemee kanaanee anilleen ka sitti himadhe. Yoon sira guddadhee qirri si jaa. Naa qirna hin jiru. Qirna hin jiru jechuun barachuun bareedaadha beektaa. An amma 40 seeneetiin jira. Yaa midhaan bareedaadha. Akkami silaa duuba beektaa laal nama wayita umriin deemte waa lama irraa fadhan jenna. Lamaan. Eh? Lamaan. Biroo narraa itti guuti kaa waan lamaan san na keessaa akkam baane. Kalama jee nama umrii deemee fi karma qabriitiin fiiganiin waan lama kaa'ate. Takkaan dhageenya nama umriin deemte karaa waa lama irraa fadhan. Maa wanni lama ittiin miree waan lama siif jee. Egaa egaa eega jettan numaan himadha wanni lamaan rakkoon qabu an sittiin obsa. Sis niin fuudhaa waan ati qabdutti illee obsuu hin danda'a. Haya. Lamaan sanaa himi. Akkam meeshaa hedduu ni qabda. Hee? Meeshaa Ibsaa. Meeshaa ni qabdaa? Akkam? Yaa yaa yaa. Maali inni fincaanu jiraan? Bareedaadha jechuun akkami dhiqaa bareedaa qabaa? Ahaa, wayi shubamte jechuu keeti akka shubootti. Yaa. Akka jechuu Qalamii itti keeti. gootaa miti. Zuuriyaa ximximii maa Yaa deemta yaa duba? yaa. Akkuma fuula kiyyaa kana yaadin. Jechuun kaa. Mee wallaahi. Qasaman. Waan takka hin taane. Ishi ishi qabeenya wani qabdaa ree naanee maal irraa maddii deddeemnaa miti. Nin qaba Qabeenya ee hin qabu kunoo beetee amma. abbaa 29 hin qabu. Kunoo qabeenyi kiyya kana. Hana malee jechuun biyyatti akkami waa godhattee ree ani jechuun qabeenyaan fadha. Atis umriin tee deemtee waa lama wal cinaan oofanii. Amma gaa yoo waa qabaatte alarraa ijoollee xixiqqoo amma lafaa kaatu kana fannaa afaan dhufaa waan ati qabdu kana laaneetiin ijoollee tana jirraa qaqqabadhee biroo kuta beektaa. Dhaga'i biroo kiyya intala amata 15tiin sii caalaan qabeenyas dhaggeeffadhu qabeenyas narraan harkattu sumunii shilingii narraan harkattu kofo'uu siif hin bitu kan waan biraatiif bocha gabbaateeti dalagattee dhufteeti narraa illee dalayda si galee Maali dalagaa ati waan takka lafaan qabdu siin dalagama ganaa qabeenyan dalagaan. Gabbaatee dalagattee dhufteeti matuma keetiif dalagatta. Anis matuma kiyyaaf hin jiraadha. Dhuftee narraa hin dalagdu. Goojjoon ni jirti. Ta'etti haara Goojjoon ta ati jaarte moo ta keessa tatteenyu ta kiraan kafalle ni jirti. Rakkoon qabu niin dalaga. Tan maqaa keetittiin sii godha. Laa Ta kiraan. maqaa kiyyatti gootu wanti goota. Kiraan kafalle kiraan kafalu keessan taa'ee dalaga gabbeessatti. Hafee barbareedaa kiyya faashinni dhalaa maallaqa kan ta'e minaaminiin sun hafee jira. Sifiin San umrii teetii si godhe dirqama umrii teetii hojii deemtaa barra. Haya walii gallu ree jechuun anis dirqama waan nan jaalladhu naa tolchuu qabda ree. Yoo meeshaan tiyya umrii tiyya caalte yoo. Bakka sanatti garuu bakka meeshaa kana beektaa hedduun jaalladha. Bakka sani booji'amuun oola. Yaa tanaan siin jaa. Booda harka kanniteeti kufuu teessaa beete. Saniifuu if dura ammaan tana wanta hin dubbatiniiti amma akka itti biyya kana si fidaniin yaalii sii godha Oromoo si kaadhe akkam jetta? Ishi fooloo na godhii fooloo na deebisii wajji bilbilleeti. Ani maallaqa amma nusuma narraa hanqata malee nusallee niin qaba. Duba nu sasan ibsaan keenyatti guutaa bara. Anummaan heerumuudhaaf akka cinqamu jira beete. Nusaniin Ibsaan qaba. Amma 100,000 niin qaba. Meeqa meeqan dhufan? Kan ta'u maas irraa jiru. Wallahi. 100,000 yoon qabaatte dallaala anaas sii qabaahu. Ibsa akkam jetta dallaalatti kannu? Yaa dallaala kan wallahi bareeda kun yaada bareeda karaa bareedaadha. 100,000 qabaannan barumaa takka rakkoon qabu. Agas takka wal dandeessan. Torbaan takka ammoo gisa dhufe. Haga torbaan takka naaf inni walitti hin dhiyaanu. Maali? Hayi. Ana Waliin akkas hin asii fedhu. Ay na dhiyaata. Koo kana kana waliin lallaaqee hunda lubbuutti godha. Booda na harka citee waree awwadaay na haa ajjeesuuf deemtaa ibsa. Lubbuun Maal qabu taate? maal ta'a maal ta'e naannoo kun? Lubbuun qabu an. Lubbuun qabu an. Lubbuu maalii qabda yaa baleessa? Taariban dhufuu barra. Amma ani gisee ati dhufte haga torbaan takka Bar waliin taariban dhufu. Taariban dhufu bar xayyaaraan hin dhufa. Taariban dhufa si fakkaata. Xayyaaraan yoo dhuftee ati amma kanuma amma taa'u ati amma kanuma amma taa'u kan dhufin kana. Xayyib si haa kutu si tu si ol ol ka'iti qamisa Jaapoonii haa dhugarsiisee naan diddee xayyib xayyib jettaati qaalichaan. Si tuffatteetti lubbuun qabu si jette lubbuun qabdu ati. Siraa kana Eekai dhaabbatu. Gaarii duraanuu ati dhagahi ati duraanuu dhagahi nama laallattee deebitee nama arrabsiifta. Ati jaalalaafis hin deemtu yoo na jaalatte Si arrabsinaan akkamitti si ishii arrabsaati bara oggushan ganaa bara itti gaafatamaa kiyyaa barati. oggushan na dhungadhu ayyee naanayyee akkattiin ta'aseefi. Hayyee ol ka'iiti gushan himti 50n si dhungadhaati dhungoon numaatii miti. Ol ka'i dhaabbadhu mee akkana jee akkana reefuu si dhaabbadhetti. Akkanatti ciiqeetiin dhaabbaddaa. Achi siisi kaameeraa. Ah Yaa ol ka'uu hin danda'u. maal uffattee jirta yaa bareedaa kiyya? Qunxaa. Naman na waraaba huccuu ofirraa hin qabu. Ol ka'i mee ol ka'i dhaabbadhu ayyee ol ka'i dhaabbadhu qunxaati dhiiraa mi umaatii miti. Way maal taate? An dhiira jagnaan fadha laa dhiira duduutuun fadhu ammallee. Dhiira onnee qabduun fadha. Jagnummaa ati wayita wayita bakka san geenye jagnummaa saniin hin qaba. Kabiraa maal barbaadda? Akka namni na ajjeesu feeta? Onnee onnee siin jee ati jalumarraa haasoyta onnee qabaachuu qabda. Ol ka'i dhiira onnee qabduun fadhaan uumama kiyyatti. Eshi. Wayii ganaa bareedaa kiyya kana. Duba Wanni waa amma akkami? wanni waa sirra hin jiru. Ganaa kanallee biqilchaa yaa ibsaa amma deema deema saafii fidii kootu gilla dhuftee akka Yaa shaanoo argee. dhageeffadhu ol ka'i naan jette. Dhaga'i gilla dhuftu bareedaa kiyya. An amma dallaalaa wajjin walitti si kannaa. 100,000 ni qabdaami dallaalli itti humaa naan hin jiru naa fidi yoon hin jee wallahi na si fida dhugaan si hima amma akka nama takkattuu akka dhuftu sin godhuu danda'a geen gizee dhuftu deema isaa fi fidii kottu deemaa fi maal waliin laaqaa jee shaanaar haba suldaa fi maal isa ibsaa Timira. Timira kanneen kanneen laa ganama ganama fayyadamuu qabda garaa qulqulluu ta'a. Ah. Timira. Atiitu na godhamu anaatu fayyadama. Akkaan fayyadamu daleeydeen na kanna taree ati maali dalagaan ta'e maafin si fuudha. Eekaa nin beekaami sittiin kan nani nyaata. Naanay amma ta qalbii qalbiidha. Asumatti ni kaasi godhadhee dhufu ganda dhaqee. Ganda kam dhayxee? Eega na jaalatte. Ani ummaan tiyya ni kaan Warra gootu. keessan dhaqee. Ani heerumee baheetiin jira. Ummaan tiyya osoo duute ni kaan gootu. Sheekaa jira sheeka biratti gizee dhufte wal godhanna malee ummaa tiyya biraa miti. Hin gootu Ishi ummaan. ishi akkaan si amanu adeera kiyya sheekha adeera kiyya sheekha eessatti isiniin kannite ammaan tanaan gaffida tiktook irratti. Anaatu isnii kanna. Ee atiitu isiniif godha achumaan ni kaan si godhama. Jechuun naanay carraa kana hin dabarsin wallaa mucaan kun dhugaa lubbuu raas jaalata. Maali Laal ibsa amma waan takka qofan si ibsa amma ibsaan nama miidiyaa irra turtee waan ibsa qaban ibsa waan qaban hooyi waan ibsa. qaban galfataniiti waa wanni jedhan ammallee hin tuffatin qallaa jechuudha. Garaa si nyaatee anallee garaa na nyaatee eban mucaan an lubbuun ammumaa itti kan naan jettii baraas hin jiru malee. Garaa nu nyaatee eban hin beeka yaa ibsaa keenya. Yaa wallaa garaa na nyaatu wal sonten wallaa dhugaatti mucaan kun dhugaan si jaalata dhugaan si jaalata. Anillee dhugaan naa ta'e jinniin isaa naa taatee jirtii na seenee jiraan. Ginna irraa fagoo jira gaan akkamiin godha ammaan tana. Qarshii 100,000 tana irraa fuuneti dalaala Ni dhufa. Takka ati gabbuutaa takka isa ol. Ni dhuftaa bareedaa kiyya ni dhuftaa banni hin beekaa. Hayyee amma warri miidiyaa kunis amma nama 600 jira si nu hordofanii amma waan kana dhugoomsuufi yooniif warra keessan jiraate amma warra deemee nikaa si godhadha. Yoo lakki warraan nikaa waliin godhannu jette akkuma namni beekutti amma namni heerumee bee harmallaani isniif kanniti amma fakkeenyaaf namuma quraana beekutti isnii kannatti Sheeytichi sun dhufeeti isnii san irraa fuudhee akka abbaa ta'ee halaal sii godha. Asumarratti amma as jalatti sheekotiin ni jirti. Ol baasaati nikaa waliin nu godha. Qoy mee achi achi hin jarjarini achi hin jarjarini gandi keessan maaliif harmallaa fuutu jedhanii sitti hin kaane ati harmallichaa. Laa jechuun ani harmallaa tana gaa fakkeenyaaf osoo harmallaa warri keenya wanni isaan naqu hin jiru. Ani jaalala jaalalti harmallaa fi durba sin barbaachisu si galee. Duba duba maaltu irraa si jaalachise naananii ammati kaayiruma Ibroo shaxaa Ibroo shaxaa as jala jira namaaniin hedduu beeku. Ibroo shaxaa ni jira ol baasii ni kaa waliin nu godhu. Ibroo shaxaa kaayiroo jiru kana moo? An bakka inni jiru hin beeku tiktook irratti hin beeka ol baasaadha ni kaa nu godhu. Bakka ol baasiif. Sheekha Ibroo shaxaa lakkaan. Nikaa godhaa. Ol baasiif. Sheekummaa bira amma ta sheekummaa timta nama guddaadha nama yaadaati nama yaadaati. Ay nama yaadaati. Wal beekna. Yoo barbaachisaa ta'e nikaa nutummaa nu nan godhaa baranu. Mee ol baasiif Ibroo shaxaadha. Ol baasiif. Isinii asa kannattu garuu nama dabalachuu qabdaree dirqama. Ani namni kiyya ibsaadha. Ibroo Ibsaan obboleessa keeti yoo abbaa kee ta'e ibsaan manguddoo yaammachuu qaba. Ani amma walumaa gala naa taatee jirta. Baasbooras niin qabaa 100,000 lafaa hin qabaa waan danda'u kaan ittiin guuttadha rakkoo hin qabu jimaa gurgurra boru. Wanta maali gizee nikaa godhan san maarii meeqa naa goota? Maarii ammaa fi Garuu waan haa jechuun elaa irrata waan biyyatti hin dhufu waan si biraan dhufu waan irraa irratuufi amma laalleetuma laalleetuma si godha maariin yookaan quraanattis ni tahaa qamisa kiyya kanattis numa tahaa woman qabuttin si godha habibti jaalala murteessan beektaa dalagannee harkaan rakkoo hin qabu. Ishishee akkana onnee na qabbaneessan dabe. Mee biroo shataa maal jetteeti? Billaa aleeka mucaa ni harkattee mi ni harkatte naanaatiin si galee. Ajaa'iba. Ajaa'iba. Mucaan nama nama smaartii nama yaadaatii. Qawwee malee naqimmee. Billaa aleeka qawwee malee qabtaa yaa. Oromoo namni 600 akkaawuntii kiyya ni gubatte fooloo na godhaa asumaan. Guddaan narraa gubate namni 600 kun Ibroo Saxaallee godha. Hayaa obboleessa kiyya guddaa Qawwee dhufe. malee maal gootaree? Obboleessa kiyya guddaadha kaa. Ammas dubbii tana narraa hin laaqinaa jaalala murteessaanii akka namni narraa hin laaqinne ni kaanaa godha. Abadan wallahi hin laaqinne. Anaa fi isa wal bira nu kaaya anaaf jaarsa kiyya. Qawwee malee baga nagaan dhufte. Qawwee malee baga nagaan dhufte. Akkas Maal dhufu qawwee malee? Akkam jirta ibsaa keenya akkam jirta nani Fayyaadha. Jirra jirra qawwee malee wal fayyaa ta'u. wallahi. Mee waa'ee nikaa akkamitti godharree immoo waa jara kana? Waan hin Nikaani jara. Kuni kuni fiifuu kiraa manaatu ganaa kafaluu hin dandeenye jaartii naannee fuudhuu danda'a. Qawwee malee. Addanaa fi Jaafar addanaa fi nama narraa balleessu natti aboo ati jaalala keenya jidduun seeninni taa'e obboleessa maal taate? Naa tahee jira isaaf tahee. Amma naanee amma qawwee malee bultii si diiguuf deema sii galee. Gurbaan kun fuudhee jira gurbaa akkanan harkatti. Carraadha Naannee hin harkatti. bar naannee hin biyyaa baate malee Ameerikaa hin baane bargana if dura laallatu jira kun. Maallaqa masruufa naa ergi maallaqa jimaa jechuu deeme rifeensa isaa akkana haaqqate. Adeera kiyya gana eessa geessu deemta naannee taname. Aboo qawwee malee muraata namaan balleessin rabbii sun sodaadhu. Ni dalagata ni dalagata mucaan jimaa dalagaa ganama ni dalagaa ganama ni dalagaa mi lubbuu. Halkanii guyyaan dalagaa ammaan ol seene. Ah way lubbuu kee narraa uduuti lakkaa kana akkana si qallisee. Wallaahi ni dalaga mucaan jimaa. Yaa. Akkana taanan dhaggeeffadhu. Amma dhaggeeffadhu. Waa'ee nikaa si yaachisin nikaan biroo kiyyaati. Hin jarjarin qoy. Naanna'in tanaasi. Wallaahi lubbuun booyi booyi naan jetti imimmaan naqa qabu jira mucaan garaa na nyaatee. Maalifi? Mee qoy mee qoy naanee himi ati akka na jaalattu osoo kijiban taane dhuguma jechuun naane si alalleen ture reefu nama hedduu buusutti jirta. Amma xiqqoo na tursiistanii jirtan beektaa asirrallee. Amma akka na jaalattu mee dhugumatti himi. Kijiba osoo keessan ka'e. Booyi booyi naan jetti maali maali kunuu maal murteessamee naa himi yaa bareedaa kiyya. Jaalala murteessa. Hayi. Kan akkamitti bakka inni jiraatu onnee na sasseenu jirta. Booyi booyi siin jetti. Eh. Si naasiseemi. Malee maal ta'e? Gurbaa kana bultiitii jalaa quudeema takka hara kiyya taa deebi'u akka nikaa waliin nu godhu haa godhu yookaan kaan narraa buusa. Qawwee malee. Waan dubbannee barani na boos gaafiin isii gaafadhe haye. Amma Booyi qawwee booyi malee. siin jetti. An amma ibroo Qawwee shataa malee. ibroo shataatiin fidadhee akka nikaa naa godhu ibroo shataa. Yeey. Waan nikaadhaa san jee qawwee malee as jalaa qabdu naanna'in. Ah na jalaa qabe. Naannee jalaa qabe. Naanneetu fuudha naanneetu fuudha isa kana. Naanna'in tarta akkasi jalaa jetti innis tarta akkasi jalaa jaa maali? Eenyu ka fuudhu Laa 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 nikaa kana seeraan naa gootanii yoo naanee maaltu isii galche naanee wanni gaafatan isinii qofa kan naddee qofa bas. Boo akkanaa miti viidiyoon nikaata kana jalaa badde bara. Ni jirti. Ni jirti haala ibroo shataa ni beeka ibroo shataa ni beeka. Dhagee Isaa amma viidiyoo kaasa daawwiti ammumaan tana darbiif bakka mucaan isaa ammuma fadha. Anis an akkan harkaa bahuun fadhu ammumaan fadha. laala amma akka seera nikaatitti sheekota illee ta'an yeroo nikaa godhanis ni agarra. Nutis godhannee Akka yoo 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 akkas ta'e ibroo keenya mucaan lafarraa ka'ee haa dhaabbatu dura. Nikaan gidee hidhamu as gubbaa ni dhaabbatanii. dhaabbatee bal'aan dhaabnee laallee No bara. no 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 suufoo dhaqee huccuu bareedaa uffachuu qabare. Intalti teenya akkanumatti hin kennamtu beekee bilaashii miti. Dhaqee huccuu bareedaa uffatee as dhufuu qaba. Akkamitti ibsaa keenya ibroo. Dhaabbadhu biroo bakka akkasu wanni nakaa. Huccuu bareedaa huccuu bareedaa uffatee haa dhufu. Amman dhaabbadde yaani Ha? Amma hin dhaabbanne. Dhaabbattee No lubbuu biyya. dhaabbachuu miti. Huccuu jijjiiradhu hodhu huccuu nikaa. Tuni huccuun tuni huccuu itti dubbatte malee huccuu nikaati miti. Eega nikaa hineefu intala teenya eegaltee egaa. Huccuu nikaatiin kaadhaa? Huccuu nikaa kaayyadhuuti. Koottuu namu as gubbaa ijoollee teenya as gubbaa warri jirtu warra as jala jirtu cuftinuu ilillii fi giiftii erguudhaaf qophaawaadha. You know, የኛ dhugaa kiyyaa beeke. የኛ ሙሽራ እንኳን ደስ አለህ። Ishi ishi kaayyadheetiin dhufa ayyee akkanuma na eega. Akka seenaa adeera kiyya garuu hin deemnu. Naanee atilleen kaa dure. Naanee atilleen no atilleen saraatanyaa fakkaata akka saraatanyaa fakkaata arustitti fakkaata.